Akkam jirtu hordoftoota keenya, hordoftoota Gonfoo Miidiyaa. Yeroo kana immoo oduu gammachiisaa tokko isiniif qabannee dhufneerra. Oduun gammachiisaa kunis egaa artistii jaallatamaa fi hawaasa keenya biratti seenaa gaggaarii qabu Hacaaluu Hundeessaa siidaan yaadannoo isaa magaalaa Finfinneetti eebbifameetii jira. Guyyaa har'aa egaa artistoota garaa garaatu siidaan yaadannoo isaanii eebbifamee ture. Egaa isaan keessaa artistii jaallatamaan Hacaaluu Hundeessaa erga wareegamee waggaa 6 ol fixee egaa kunoo siidaan isaa bifa bareedaadhaan eebbifamee jira. Kun egaa waan namatti toluu fi waan nama gammachiisudha. Egaa bulchiinsi magaalaa Finfinnee fi mootummaan kun kana gochuu isaaniitiif galata guddaa qabu. Hacaaluu Hundeessaa saba Oromoo biratti nama seenaa gaarii qabuu fi yaadannoo gaarii qabudha. Egaa siidaan isaaf mala. Kanaan olitti iyyuu Hacaaluudhaaf biyya garaa garaatti siidaan osoo hojjetamee wanta namatti toludha. Sababiin immoo Hacaaluu Hundeessaa uummata kanaaf nama bu'aa buusee fi aartistii adda dureedha. Seenaa isaa keessatti, seenaa qabsoo Oromoo keessatti nama yaadatamuu qabuu fi nama yoomillee hin irraanfatamnedha. Kanaaf egaa guyyaa har'aa magaalaa Finfinnee keessatti egaa siidaan aartistii Hacaaluu Hundeessaa bifa kanaan yeroo eebbifamuu fi bifa kanaan bareedee yeroo hawaasatti gadi ba'u wanta baay'ee namatti toluu fi nama gammachiisudha. Haati warraa isaa Faantuu Damisee egaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee kan taate Aadde Adaanech Abeebee waliin illee irratti argamuun eebbisaniiru. Akkasumas artistoota Oromoo garaa garaatu irratti argamee siidaa yaadannoo aartist Hacaaluu Hundeessaa kanaa eebbisiise jechuudha. Kana egaa arginee gammachuu keenya isiniif qooduuf dhufneerra. Akka Gonfoo Miidiyaatti nullee egaa siidaan kun akkaataa kanaan aartistii Hacaaluu Hundeessaa fi ijaaramuu fi yaadannoo isaaf ta'uun isaa baay'ee nu gammachiisee baay'ee nutti tolee isiniif qabannee dhufnee jechuudha. Nullee kanaaf gammachuu keenya qooddachuudhaaf gara kana dhufneetii jirra. Egaa siidaan aartistii Hacaaluu baay'ee kan bareeduu fi kan namatti tolu akkaataa isaan itti hojjetanii kan miidhagedha. Suuraa inni fardarra taa'ee gaachana qabatee eeboo isaa fi akkasumallee maayikii qabatee bifa bareedaa fi yaadannoo gaariidhaan kan hojjetamedha. Egaa baay'ee nutti tolee baay'ee gammannee namni hundumtuu keessumatti dinqisiifattootni aartistii Hacaaluu Hundeessaa biyyoota garaa garaa jirtan baga gammaddan akkasuma siidaa kana kan eegaa turtan eebbifamuu isaa kan eegaa turtan hundumti keessan iyyuu egaa baga gammaddanii baga kana argitan isiniin jenna. Kun egaa waan guddaadha. Siidaan kan ijaaramee eebbifamuun isaa waan namatti toludha. Kanaaf egaa warroota kana hojjetan, warroota kana irratti hirmaatan, warroota siidaa aartist Hacaaluu Hundeessaa akka hojjetamuuf yaada kennaniif karaa garaa garaa irratti hirmaatan illee Waaqayyo bara keessan jireenya keessan haa eebbisu jechuutii jaallanna. Ammallee egaa itti fufinsaan seenaa qabsoo Oromoo keessatti namooti bu'aa buusanii fi namooti hojii hojjetan akkaataa kanaan akka yaadataman illee gamanumaan dhaamsa keenya isiniif dhaamna. Egaa artistooti baay'een qaqqaaliin egaa kan aartii Oromoo keessatti hojii gurguddaa hojjetan ammallee dabalataan waan jiraniif isaaniifis akkasuma egaa siidaan yaadannoo isaanii yoo hojjetame waa'een isaanii dhaloota dhufutti yoo darbee kun waan nama gammachiisuu fi waan namni irraa baratu wanta ta'eef namni hundumti keenya egaa akkaataa kanaan tattaaffii goonee siidaan artistoota warra kaaniis dabalataan akka hojjetamuuf dhiibbaa akka goonu gamanumaan isiniif dhaamna. Waaqayyoo isin haa eebbisuu. Baay'ee isin jaallanna, baay'ee isin kabajna. Odeessaalee garaa garaa egaa akkaataa kanaan qindeessinee isiniif finnaa. Namooti miidiyaa kanaaf haaraa taatan Gonfoo Miidiyaa subscribe gochuu hin dagatinaa isiniin jenna. Akkasumallee namooti dhiyaatan hiriyoota keessan biyyoota garaa garaa jiraniif qooduudhaan akka isaan subscribe godhan akka tumsitan
Egaa gamanumaan isiniif dhaamna. Waaqayyo isin haa eebbisuu. Waaqayyo bara keessan jireenya keessan haa eebbisuu. Dhaamsi keenya egaa ganama guyyaa galgala osoo hin hafiin akka isin bira ga'uuf immoo egaa notifiikeeshinii ol jettu irra godhadhaatii akka inni isin bira ga'uuf egaa yeroo hundumaa eeggadhaa isiniin jenna. Yoo isin bira ga'ee informationii garaagaraa waan argattaniif jechuudha. Baay'ee isin jaallannaa, baay'ee isin kabajnaanuu jiraadhaa lafa jirtan iddoo jirtanitti nageenyi Waaqayyoo isiniif haa baay'atu jenna. Galatoomaa hundumti keessan ammallee subscribe gochuu hin dagatinaa. Subscribe yeroo gootan egaa wanta nuti hojjennu waan isiniif dhufuuf nuuf immoo jajjabina waan nuuf ta'uuf jechuudha. Gara fuulduraatti nullee egaa wantoota gurguddaa waan garaagaraa qabannee dhufaa jirra wanta ta'eef namni hundumtuu egaa nu tumsuu nu jajjabeessuu nu cina dhaabbachuun keessan itti hafufuu jenna. Egaa miidiyaan kun waan salphaa miti. Saba kana miidiyaa guddaatu barbaachisa wanta ta'eefi miidiyaan kun immoo bor yoo guddate nuun ijoollee keenya biyya keenya saba keenya gargaara wanta ta'eef sagalee uummata keenyaatu wanta ta'eef jechuudha. Kanaaf nama hundumtuu akka miidiyaan kun guddatuuf illee tumsa keessan baay'ee nu barbaachisa. Nu bira dhaabbadhaa, subscribe godhaa, viidiyoo nuti gadhiisnu ilaalaa nu jajjabeessaa. Wantoota gaggaarii fi babbareedoo qabannee waan isiniif dhufnuuf jechuudha. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisuu. Waan gochaa jirtaniif eebbifamaa waan nu tumsaa jirtaniif kun miidiyaa keessan Gonfoo Miidiyaadha.